Rasuula irra qabate jechuudha. Rasuulli maal jeeni? Faqdi maa sabaqaka jee. Waan si dura dabre san aboo gurbaa itti guuttadhu. Wanti namni namarraa ba'atus hin jiru. Ifiif namichi kun itti guuttatuu qaba. Rakaa takka keessa wanti takka yoon ifi dhabamte jedha. Jechaan yoo dhabamte akka hadiisa Khallaad ibn Raafi kanatti rakaan sun guututti dhabamte jedhamti. Rakaan sun wama takka xumaaniinuma keessa balleesse jedhan asaabichi sun. Rakaa cufa keessaa xumaaniinuma san dhiise qoturuu jechuudha. Guutuun rakaa fasalli fa innaka lam tusalli. Hadiisawwan shan keessatti je. Fatal Baarii keessatti Hafiz Ibn Hajar kan kaa'u itti guuttadhu jechuu jira daandii shaniin hadiisa asaabaa shanii. Isuma saniinuu Rasuulli. Rakkuma sanuu deebisi. Rakkuma sanuu deebisi. Warri deebisi. Asuma warri deebisi hin jenne matuma buluuqaa kana argine suwwee qabdi. Suwwee qabdi bar hanqina kanaa jira hanqina kanaa jira daandii shaniin jira jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa obboleeyyan Islaamaa bakkuma jirtan hundatti akkuma sheeyni keenya zuumii irratti tafsiiraa fi diddoohid qaraayisee raawwateen gaafii takka takka yeroo cufa inshaa Allah yoo rabbi je'e duubarra kan gaafannu taana jechuuf waa'ee fatwarraa. Fatwaan irraadhaa ammoo wanni irraa gaafannu khilaafa jiru gartee hoggaaniif namni tokko deemaa dhufee imaama jilba qabate yooniif namni kun alaa deemaa dhufee Allahu Akbar jee jilbarra akka dhaqqabu ta'e rakaa san dhaqqabe ja'ama moo hin dhaqqabne ja'ama. Namni hedduu gartee itti wal fakkaattee jirti waan ta'eef meegaa shayni keenya bal'inaa waan kana adda nuuf haa baasu gurra qalbii qaa'uun dhaggeeffadhaa isiniin jenna innoo akkasitti gaagara sheekaa isin dabarsine. Gaariidha. Kuni maal ta'uu qaba oguu jenne hadiisa Khallaadii ilma Raafii irratti jechuudha bal'inaan kan ka irratti maaltu jira yoo jenne Khallaadiin kun taraa hanga sadii takka salaata Nabi Muhammad biratti alayhi salaatu wassalaam irra deddeebi'ee salaate. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam dhiiroo inni sirreeffatuun dhabu namichi kun beekuun dhabu waa wallaalli kun irraa dhugaa ta'uu mala yaada jedhamu irratti salaata irraa fayyaan taane taraa sadii irra deebi'ee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam fasalli fa innaka lam tusalli ati hin salaanne irruma deebi'i je'een. Kanaafuu achi boodan sadaffaa boodan lakki waan takka illee hin beeku akkuma hojjedhe kana malee hojii biraa beekaan jiru. Kanaafuu waan hin beekneef jecha fa'allimni na barsiisi je'een ani waan takka illee hin beeku waan ta'eef. Kanaafuu jechuun Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ni barsiise. Kaayyoo salaataa bal'inaan jala bu'ee azaanan, iqaaman, wuduu'an wantoota cufaa'u azaanas akka azaannattu jedhee dirqama irra kaa'e. Nama tokko yoo ta'e kophatti kan salaatu yoo ta'e azaannatuun iqaamatuun dirqama akka ta'e ajajatti kennee jirra jechuudha. Gama biraatiin wadda'attee eega qiblatti deebite boodan akkaataan salaata kana itti hojjettu bifa kana jedhee awwala irraa kaasee hamma aakiratti dubbateef jechuudha. Inni kun hadiisni Abbaa Hureyraa tokkos ka xiqqoo nama sobu man adraka imaama qabla an yuqiima imaamu sulbahu faqad adraka raka'ataa jedhe. Maaliif osuma imaamtichi mataa isaa ol hin fuudhinitti namni imaamticha qabatee jedhe. Imaamtichi mataa isaa rukuu irraa ol fuudhuun duratti jechuun ogguma duraatu irraa qabeeti wajjin jiraata namicha kun. Amma fiigaa dhufeetti hidhatee miti. Amma fiigaa dhufeetti hidhatee miti. Awwalumaan qabee wajjin salaataa dhufee rukuas wajji godhee achi booda rakaa san wajji fixanii faqad adraka raka'ata sun ammoo raka'a qabate jiru ruku'aa miti gaa. Raka'aa jechuu fi rukuuni wal dhaba. Kan addaan beekuu qaban. Inni raka'aa jedhamu waa 12 of keessaa qaba darzaana qaba. Inni immoo raka'aa jedhamu waa 12n san keessaa gaduma godhatuu kana inni gaduma godhatuu kana. Waan amantaan kun jee sifaa bilisatti akkasitti ilaaluun barbaachisaa waan ta'eef bifa kana. Inni sunilleen isa kanaan kan walitti bu'uu miti jechuun waan nuti haasofnu kanallee kan walitti bu'uu miti mawquufa osoo immoo marfu'allee kan ta'ullee taate jechi kun jecha akkanaati malee wanti takkallee keessa hin jiru ture jechuudha. Gaaf tokko Abbaa Bakraa jedhanii inni tokko Rasuula alayhi salaatu wassalaam rukuu'arra jiru fiigaa dhufeetuma hafuura darbaa masiida seenee. Oduma saffii illee hin gahin achumarraa hulaa hogguu ol seenu ruku'a godhee akka beeyladatti gan godhatee ruku'a godhaa itti ol deemee saffii argatee saffii keessa seenee jechuudha. Kanaafu Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam zaadaka Allahu hirsan falaa ta'ud jedhe. Rabbi akkanatti gabbara kanarratti bolola Rabbi si haa ida'u. Kun amantaa tanaaf quuqamtee ni dhaqabadha jettee akkatti deemuun kun waan jabaadha. Ammoo gana ittuman deebiinati. Haala kana numa dhiisi, wanni rukuu irratti dhaqqabattuuf isin jirtu ati. Gizeedhaan dhufi nu wajjin salaati. Haa ta'u immoo salaanni har'aa kuni maal fakkaata? Inni rukuu irratti dhaqqabate kuni dhaqqabate je'ee immoo maal jedheeni rasuulli kan jennu kanarratti kan jennu kana hin jenneeni miti. Rakaa san dhiiroo kam je'een hadiisawwan shan keessatti je Fatal Baarii keessatti Hafiz Ibn Hajar kan kaa'u itti guuttadhu jechuu jira daandii shaniin hadiisa asaabaa shanii isuma saniinu rasuulli. Rakkuma sanuu deebisi. Rakkuma sanuu deebisi. Subhaanallah. Hana Warri deebisi. Warri deebisi hin jenne matuma buluuqaa kana argine suwwee qabdi. Suwwee qabdi bara hanqina kanaa jira, hanqina kanaa jira, daandii shaniin jira jechuudha. Kana malee gaaf tokko namichi tokko Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akkuma hadiisa sahiha Muslim keessa jira rasuula dhaqqabate jechuudha. Rasuulli maal jeeni? Faqdi maa sabaqaka jee. Waan si dura dabre san aboo gurbaa itti guuttadhu. Wanti namni namarraa ba'atus hin jiru. Ifiif namichi kun itti guuttatuu qaba. Rakaa takka keessa wanti takka yoon ifi dhabamte jedha. Wanti takka bichaan yoo dhabamte akka hadiisa Khallaad ibn Raafi kanatti rakaan sun guututti dhabamte jedhamti. Rakaan sun wama takka xumaaniinuma keessa balleesse jedhan asaabichi sun. Rakaa cufa keessaa xumaaniinuma san dhiise qoturuu jechuudha. Guutuun rakaa fasalli fa innaka lam tusallii taate jechuudha. Kanaafi Haafiz Ibn Hajar asirratti maal jedhe? Warri hadiisa Abbaa Bakaraa keessatti lakki ittiin guuttanne jiru hadiisa shanan kana quban qabne. Waan argan oofuu miti. Hadiisa asaabicha biraatiin hunu itti guuttadhu ja'a. Hadiisni Khallaad ilma Raafiis waan akkan farka fatma'anna jee akkasitti waan oofeef jecha namichi jechuudha hanqina raka'aa tokko keessatti argamsiise raka'aan sun guutumatti dilee taati jechuudha. Booda ol kaateetuma raka'aa tokko guutuu bakka isa sanii san salaatte jechuudha. Egaa ammas hogguu itti guuttattu bakkuma rukuu irratti dhaqqabatte san irratti wayi namichaa wajjin salaattee bakka san irratti deemta ati achirra dhaqqabattee jira sila. Ati sila achirra dhaqqabattee bar. Rukuu kana irratti bakkuma san irraa fiddee hudduu tana jalaa wanta san fiddee achuma dhaabdee hin danda'amu jechuudha. Maaliifi inni rakaan kun hanqina kan qabu kun guutumattuu rakaan kun hin salaatamnetti ilaalla. Hidhannuma ta'e bicha sii qabna. Rakaa kana keessatti ni hidhatta, Allahu Akbarii tanaa jira. Allahu Akbarii tana malee wanti takkaan kan taane taati maqaa Khaaliqaa kabiraa dubbattee itti seenuu hin dandeessu. Allahu Akbar bichaa jechuudha yoo kabiraatu Allahu Rahmaan Allahu Ghafuur kan jettu yoo taate illee hin hidhamu jechuudha. Maaliif shari'aan tun hikmaa qabdi. Akkaataa isiin jette kanatti yoo deeman malee waan aqliidhaan itti ilaalanii miti jechuudha. Kanaafuu Hafiz Ibn Hajar maal jedhe? Yaaboo namni amantaan numa galinii malee anillee warra fiqii shaafii kana qara'e fiquma teenya tana dhiifnee amantaa tana yoo achi ilaallu taate namichi rukuu irratti dhaqqabate kuni haa ittuma guuttadhu osoo ja'anu lakki imaama irraa ba'ata lakki rakaan tun isaa guutuu jechuun kuni inni kunis man adraka ruku'a jechuun faqad adraka raka'a jechuun hadiisa munkara inni tokko, hadiisni tokko munkara. Hadiisni silaan jabaan kan jiru ka Abi Hurayra kan inni nan kaase kan inni kunoo mawquufa, inni kunoo mawquufa. Maaltu jira? Namichi jechuudha ruku'a raqqabate rakaa raqqabate jechuun sirriidhaa miti, hin jiru rasuularraa hadiisa da'iifa malee hin jiru. Maal man adraka imaama qabla an yuqiima imaamu, man adraka gartee ammaanta imaama qabla an yuqiima imaamu sulbahu min arrukuu'i faqad adraka raka'ataa kanaa jira. Kanaaf sabataa. Isa kanaa jira. Inni kun osuma imaamtichi mataa isaa rukuwarraa ol hin fuudhinitti namichi dhaqqabatee wajjin deemaa ture jechuun bara walumaa wajjin deeme jechuun inni kun. Dhugaa. Karaa qabate rakaa. Rakaa. Rakaa raqqabate hin jennu gaa yoo taatellee rukuwaa raqqabate haa jiru malee Dhugaa. inni rakaadhaa bara kophaadha. Inni rakaa amma zuuriin rakaa meeqa qaba? 4. 4 qaba. Rakaa raqqabate jechuun fi rukuwaa raqqabate jechuun adda. Inni rukuwaa yoonii fi gaa imaamticha wajjiin kan ta'u taate raka'aan sun guutumatti hin dhaqqabamne jechuudha. Maaliif namichi rukuwaa irratti dhaqqabate kuni Hafiz ibn Hajar inni kuni ruku'a bichaa wanni ruku'a bichaa dura dabruun jechuun qiyaamni suni kan Faatihaa fi suuraan qara'amtuutu dhaabbanni tokko dabree jira. Namicha kana dura. Namicha kana dura waa hedduu dabre. Du'aan istiftaa ka jennu tunis tatawajjuhaa tunis yoo qara'amte malee sin taatu. Salaan hin taatu. Tunummaanu dirqama. Isii tana yoo hin dalagin fasalli fa innaka lam tusalli keessa jirtii bara. Hai. Laa tatimmu salaatu ahadikum. Sunna. Laa tatimmu salaatu ahadikum keessa jirtii bara. Asuma matni bulugallee numa qaba. Kanaafuu rabbii kana gartee tawajjuha kana gartee yoo qara'e malee ammallee sami Allahu liman hidime. Laa tatimmu salaatu ahadikum hatta yaqula sami Allahu liman hamidu hatta yahmaduhu jedha. Waa'ee tawajjuha keessatti sadii sun kan laanti qaran. Kanaafuu yoo du'aa'uma sanuu yoo hanqasuma sanuu dhaqqabate ati immoo maalitti fiiduu qabdi hogguu rukuwaa irratti itti dhufte kana fiidee du'aa'ii san oofatuu qabde xixiqqoo isillee taatu. Hanga san ariitee rukuwaa wajji goota. Raka'aan kun ammoo guutumatti booda. Irra deebi yoo isuma sanuu kadhiifteetuma rukuma san bichaa kareebdu taate achumaan dubbiin kaaftu taate booda rakaa irraa booda san keessatti du'aa'ii san hin ooftu yeroon isiin dabre awwalatti jirti isiin rakkoo salaata keetii irratti uumame jechuudha. Kanaafuu فإذا فعلت ذلك فقد تمت صلاتك وإن نقصت من ذلك فقد نقصت من صلاتك. نبي محمد عليه الصلاة والسلام أكدت يو صلاة صلاة تبوت yoo akkatti salaatuu baate wahuma takka waan takka waan nuti jennu kanarraa ir'ifte salaanni keessa hin jirtu. Je'ee waan je'eef. Du'aan iftaatillee dirqama. Akkuma amma rukuu arti ilaalama. Dhugaa. Kama rukuu lakkaa'e santu sujuuda lakkaa'e santu ka faatihaa lakkaa'e santu wajjumaan lakkaa'e bara. Dhugaa dhugaa. Amma sokkoo imaamtichi sami Allahu je'e. Rabbanaa lakal hamduun jettu. Achi boodani sami Allahu liman hamidahu eega je'atte boodan rabbanaa lakal hamduu san jetta. Sami Allahu illee dirqama jechuudha. Qaama tokko jechuun sami Allahu liman hamidahu laa tatimma salaatu wa hatta yaqula sami Allahu liman hamidahu. Dhumatte. Dhumatte. Bifa kanaan akkasitti deemuun barbaachisaadha. Qaama amanticha keessatti jiru diizaana isaa kaafattee akkuma nama waan takka mana tokko ijaaruu gaa salaata kan jedhamu kun jaarumaa qaba akka gartee matarraa akka qaama namaa kana jechuudha. Wahayyuu waan inni qabu san hamma inni gartee guuttachiiftu gaa yoo imaamaa isaa mudawwara isaa haloota sararanii wanti suni salaata jedhamtee ilaalamte jechuudha. Bifa kanaan salaata Amma sheekh asirratti dhaabuun dirqama jiru. Allahu Akbarii duraadhaa kana jechuudha. Hidhannaa ta'e hiraamaa tana. Tana tuni arkaanaa tasanii achi ammoo waajibaa yoo waajiba kana kadhiisu taate juburuhu sujuudu sahwiidha jedhamaa malee isii sana hambisteef yookaan irraanfatteef salaanni dirqamaa miti jedhanii waliigala adda baasan takbirtaa duraa sanii fi taan san tunoo. Laali warra usuula tokkoni. Namicha wahaabichaa yoo maqe ija nuti Nabi Muhammad jala deemna. Namichi beekumsi isaa hanqaasi. Waabichi eenyu? Waajib. Muhammad ibn Abdul Abbaa usuula kana akkana godhata. Baruguu dhalaa fi waa wanni kana qaraa isanii eebbisanis nuti numa garraaba. Waajibaanni isii akkan. Arkaanni isii kana jedha. Wanti jedhamuu qabu maali sila? Furuunni isii takka waajibaata isiiti waajibaata furuunni sadarkaa tokkorra jira. Inni arkaana jedhamu amantaa keessa hin jiru. Maqaan fardii jettee yookaan waajiba jettee seenuu qabda. Bifa saniin seenuu qabda. Wanta kana sadarkaa tokkoon laaluu qabda. Isa gartanii wanti kana keessa furuuda keessa jiru dhaqee sujuuda sawiitti qobba jechuu hin danda'u. Inni sujuudni sawii qobbu kam yoo jenne attayyaata duraa. Attayyaata duraa farduma ta'uudha wajjin attayyaata duraa yoo irraanfatte sujuudni sawii isa ni qobba. Hogguu sana attayyaata duraa qaroo bichaan irraanfannee bara. Teessuma. Attayyaata duraa keessatti qaraatu sani wajjiini waa lama makaana maa nasiya min aljuluusi. Qara'uu. Makaana maa nasiya min aljuluusi jaa. Ati gaa wama qaraan san bicha direebu osoo hin ta'in waliin waa lama dhiifte. Isiisan bichaadha akka bakka buutu godhee jira. San malee sujuudni sawiidha asbaaba akkaataa itti dhufu qaba malee akkanumatti jechuudha qaama tokko tokko amma yoonii fi sujuuda keessatti ruku'a keessatti subhaanaka allahumma rabbana wa bihamdika kana oo lakkiftes subhaana wa bihamdii jedhama inni san jaa inni isaa kana wannumaatu irraa bakka bu'a ab'aada jedhama maariyyoodha jedhama kuni waajiba jedhama kun 80 kun maariyyoodha jechuudha miti dubbiin kan itti ilaalamu akka rasuulli kenne kana bichatti ilaalamu barbaachisaadha. Bifa kanaan qaamni kun yoo salaanni akkaataa jedhame san irratti dhibbaa dhibbatti waan saniin kan wal sii galu taate salaanni ta'e fayyaa taate. Waan saniin alatti salaanni namichaa fayyaa hin taatu jechuudha dhufa jechuudha. Amma Allahu Akbarii jalqabarraa kaasnee hanga dhumatti Allahu Akbariin sadarkaa tokko irra jira. Sadarkaa tokko irra jira dirqama jechuudha. Allahu Akbariin intiqaalaa ka jedhan kunii fi ka hidhannaa kunis sadarkaa tokko hadiisni kun sadarkaa tokkoon oofa. Allahu Akbarii kan Allahu Akbarii boodan du'aayii istiftaa ka jennu kana lama baay'idillee yoo oofte isa san oofuun yoo ka haftu taate laatate mujee jira. Abadan salaanni sun fayyaan taatu jaa jira. Achi boodan ni dhaabbata dhaabbata kanaan keessatti faatihaa qaraata. Yoo salaata gartee sirriidhaa taate faatihaa fi suuratti ida'atuun dirqama sirratti jira. Yoo dhiifte achi keessa jira. Rakaa afran keessa moo rakaa lamaan duraa qofa keessatti? Rakkuma cufa keessatti yoo dhiifte yoo faatuma bicha irratti gabaabbatte salaanni sun fayyaan ta'a. Kan amantichi osoo haasaa jiru. Salaata jaharii godhamtu. Fakkeedhaaf. Sun immoo guutumattuu gaa yoo suuraan bira hin jiraatin fayyumaa hin taatu. Jahariidha. Ka jahariidha. Ka gartee sirriidha. Ka sirriidha. Kammoo jahariidha. Kama inni keessatti waloo magriiba taate rakaa lama keessatti imaamticha ol fudhata. Faatiyaa bicha qaraateeti caqafta guusan. Hajamni si kennameef jira. Waraqaa qabda guusan. Ma'amuumni kun. Inni kophaa salaatu immoo waraqaa akkasii hin qabu. Imaamtichi hin qabu. Yoo suuraa ida'ati malee salaanni fayyumaa hin taatu. Ati immoo faatiyaa bicha irratti gabaabbatu ni dandeesse jechuudha. Raka'aa lamaan magriibaa ka duraa. Hogguu ma'amuuma taate imaamtichi ol fuudhee qara'u. Raka'aa magriibaa karraa boodaa hoo yoo suuraa dhiifte rakaan teessan salaanni ta'e fayyaan ta'a. Dirqama jechuun suuraan itti da'uun. Suuraa Subhaanallah. Suuraa kun wallaahu yoo taate waan xiqqollee taatu ittichi darbitee achi booda gajjuu. Dhugaa. Yoo san ta'uu baatte fayyaan taatu jechuudha. Ishaa yoo taate ishaa irra rakaa lamaatu jira isa booda. Isa booda. Imaamtichi ol fudhataa hin jiru. Hin jiru. Dhusee jira. Dhusee jira. Asumattu achitti ol fudhatee asitti maaltu isa uffisiise? Kana laalani amantaan barra waan ajaa'ibaa ta'an. Subhaanallah. Itti ida'uu qaba jechuudha lamaan san. Lamaan san keessatti yoo suuraa moggaan kaatin faatihaa moggaa. Salaan hin ta'u. Salaan fayyaa ta'a. Lamaan duraa keessatti ammoo ni callisa faatihaa qara'ee. Lamaan duraa keessa faatihaa qara'eeti caqasa. Caqasaa ta'e. Caqasa gosa. Dhugaa. Bifa kanaan caqasa bakka sanitti caqasuu qaba kan jiru irratti amantichi dhufee jira. Amantichi kun waan kana ni gabaabse jechuudha. Bakka tana irratti sirraa hambise. Bakka inni sirraan hambifette yoo keessa bal'ifatte hooti. Eega asitti narraa hambise rakaa lamaan kanatti narraa hambise magriiba boodallee rakaa duuballee jala naa darbuu qabanii yoo taate sulxaana siitu nurraa qabaa fi anaatu isinirraa qabaa addumaan baatee jira rabbi. Amma warri gisee akka soomanaadhaa kana taa'ee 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 hanga imaamni oofee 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 jilba biraan gisee ka'e lafaa kaanii itti qabataniituma samoota jilba irra dhaqqaban. Hin ta'u hin ta'u gaa. Awwalaa wajjin jiraatu qaba. Akkuma amma jedhamu kanatti awwalaa wajjin jiraate yoo wanti isa teessisus hin jiru bar. Namni kun maaliif dhaabbata inni maaliif ta'a? Inni bar. Shurbaa bira bitte. Inni sun maali? Amma kaza inda rahmaani ahdaa jaba. Yoo wanti wajjin haasofne jiraate siin dhoksina as baasaa jaba. Dhugaa dhugaa. Yoo rabbi bira waa qabaate gaa ati usii taa'i maaluma jaanii nuumee maleekonni sunii fi rabbummaanu maal jaa qabataadhaa fi kan taa'u qole kori dubbiin waluma qixxaattee filman jaani bara wal sii qixxaattee jaalamsa keessa qole ammoo waluma sii qixxaatte akkasani. Kunis hin ta'u jechuudha. Akka dhaqqabatu ta'uu laata faatihaa fi Salaanni ol fudhatee qara'aa mire faatihaa san fixatee akka rukuu agartee. Qaqqabatutti faatihaa fixatee Akka gaa. Faatihaa qara'uu danda'utti. Faatihaa qara'uu danda'utti yoo taa'ellee ol ka'uu qaba yoo rakkoo qabaate. Amma namni tokko imaamni Faatihaa dura fixee suuraa biraa qara'uu jiraate. Ati deemaa dhuftee gisee Allahu Akbaritti hidhatte. Faatihaa san ni qara'atamu Quraana san caqasta. Faatihaa dirqama bara. Faatihaan suuraa takkitti hambisan malee Faatihaan hafnaan bar salaatatu fayyaan ta'a. Imaamni fedhu duuba gisee imaamni qara'u san callisaa dhaggeeffadhaa noo. Waan Faatihaan ta'in hin keessatti. Akkanuma qalsaasaa bara. Waan Faatihaan ta'in hin keessatti. Faatihaa tana itti dhiifteetiin caqasa yoo hojjettu taate sin dhiisa. Yaa faarisiyyuu iqraa biyaa fi nafsika jeen. Imaamtichi hogguu gara imaamtichi akkana ta'e duuba akkam jennaan osiiti yaa Iraantichi. Ji'ee biiroo irratti osiiti sirriitti qara jedhu sirriirra. Akkasani Faatihaan hafnaan Faatihaan hafuu hin qabdu. Gonkumaa fayyaan taatu. Imaama hojii Faatihaa ol qixa qara'uun ni danda'ama. Gisee imaamni Faatihaa? alhamdulillah atis. Fedhu dura qaraata, fedhu boodarra qaraata, fedhu waliin gartee Rabbi walirra isin fida tasa ati Faatihaan ta'e hafuun qabdu gabaabduutti nuti. Ayaa egaa hordoftoota keenya waajjira takka barree Allahu Akbariin akka jirtutti dirqamaa takka tawaajiba jennee adda foonu hin qabnu, akkasuma qaraatiin istiftahaatilleen dirqama jenneeti jirraa akka sheeyni gaannu ilmi dila tana nuuf gadhiise. Ammasinis jilbarra dhaqqabachuulleen hin jiru, inni ragaa hadiisa shantu irra jira je'eeti, guutuunis ni jirti. Hadiisni kun ammoo munkara ta'eeti jira. Hadiisni gartee namni hedduun ragaaf jettu sheekha kan namni rukuu irra dhaqqabate rakaa dhaqqabatee jiran jennee kanumas fidanii hadiisni kun munkara jennee jirra yoo gurra qabaattanii waa meeqa amma. Amma Abiireeraan kan jee kan qabla yuqiima imaamu sulbahu faqad adraka raka'ata jee malee akkanuma fayyumaa nagaa gartee ammaan tana akkanuma rukuu irratti dhaqqabadhu rakaa dhaqqabatee wanni jedhame hin jiru. Hin jiru. Hin jiru. Kana adda baafatuu qabna gaa hordoftoota keenyaa, waa hedduu adda baafanne. Wanni amma dubbannu kun waan fardiidha, akkasuma waan namni keenya hedduun dogongora keessa jiru. Waan kana dhaggeeffattanii sirriitti hubattanii yoo ammas isiniif hin galiin ammallee dawwaltanii gaafachuu qabdanii. Ragaan kanaan addaa wanni isin qoqqotu yoo jiraate gaccallistanii citaa waan qabdan innoo sheeyinii kanaa ammallee bakka isin hin galin fudhachuu qabdanii. Hadiisaa fi Quraana jala deemuu qabna malee taqliida taanee gartee akkuma shee abaluu jee jennee fudhachuu hin qabnu, ragara dhaabbachuu qabna jenna. Inshaallah waa hedduu bartanii waan kana hundaa warra itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Hanga guyyaa biraa walitti deebinu nagaan nu jiraadhaa jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.